akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota jaalala dhugaa har'a kan laallu wantoota shan kan dhugumatti akka ati gootuu fi jaalalleen dhiiraa kee sirraa barbaadaa kan jedhu ta'a. Hanga dhumaatti akka na wajjin turtan kabajaan isin gaafadha. Yeroo tokko dubartoonni waa dhiiratti himanii of keessa qabatanii amala akkanaa kan dhiirri ni jaalataa jennee gaafannu taate dhugumatti hin jaalatanii. Dhiirri jaalalleen isaa akka ifaaf ifattii waan jiru dhugaan itti himtu barbaadu. Dhiirri jaalalleen isaa iftoominni akka qabaattu keessumattuu wantoota shanan kana akka ifaan ifatti itti himtu barbaadu. Tokkoffaan maal akka jaalattu yeroo walitti dhufeenya jaalala keessanii hunda dhiirri communication yookaan ammoo waliin dubbiin keessin iftoominni akka qabaatu fi dhugaa irratti akka hundaa'u barbaadu. Kan godhanii fi iftoominaaf dhugaa kan barbaadanii fi sirraa'uu fi wanni gama isaanii irraa hir'ate yoo jiraatu taate sirraa'uu fi uf qajeelchuu fi karaa sirrii irra deemuu fi sii qajeeluudhaa fi iftoomina maal akka jaalattu maal akka hin jaalanne beekuu barbaadanii. Dhiirri sammuu kee dubbisuu hin danda'u waan jaalattuuf waan hin jaalanne jaalala keessattu addaan baasteetti himuun jaalala keessan baay'ee gargaara. Lammaffaa kennaa akkamii akka jaalattu sarpiraayizii akka taatu ni barbaadu. Garuu fiixee fedhiin kee maal akka ta'e akka jaalattu yeroo kennaa keetii yeroo fakkeenyaaf guyyaa dhalootaa guyyaa gammachuu guyyaa ayyaana maal akka jaalattu kennaadhaaf beekuu barbaadanii. Jaalalleef fakkeenyaaf abaaboon kennamuu ni jira, wantoonni biroo kennamuu ni jira, namni waan filatu qaba. Waan kana jaalala dhugaa ka ammaa kanatti kennaadhaaf maal akka kennaa yeroo kennaa jaalattu beekuu barbaadanii. Kanaafuu ati fiixee yookaan ammoo qaccee waan jaalattu sun itti himuu qabda, beeksisuu qabda. Waan akkanaa jaaladhaa waan akkanaan jaaladhu ka jedhu beeksisuu qabda. Sadaffaa yeroo ati aarte dhiironni dandeettii miira kee dubbisuu hin qaban kan beekuu qabda. Dhibbaaf dhibbatti fuula kee ilaalanii yeroo tokko akkana akkas jechuu ni danda'ani. Garuu keessa keetitti aartee jirtamoo aartee hin jirtu miirri kan kee maalirra jira hanga ati itti himtutti sirraa hin beekanii. Kanaafuu akka aartee jirtuu fi akka aartee hin jirre miirri kee maal keessa akka jiru sirriitti ifatti itti himuu qabda. Waan waliin gootanillee akkasiif beekuuf. Arfaffaa karoorri kee maal akka ta'e beekuu fedhan. Dhiironni dubartii jiruu fi guutuu wajjin jiraatan wajjin dabarsuu fedhan karoorri sii maal akka taate ka fuulduraa karoorri maal akka ta'e beekuu barbaadanii. Fakkeenyaaf daa'ima hangam akka feetu daa'ima meeqa akka barbaaddu erga bultii ijaarrattanii wal fuutanii gara jaalalaa jijjiirameen booda daa'ima meeqa akka barbaaddu akka itti himtu fakkeenyaaf ni fedhanii. Fakkeenyaaf eessa akka jiraachuu barbaaddu biyya kam jiraachuu akka barbaaddu beekuu fedhanii jiruu keessaniif akka ta'u. Kanaafuu iftoominaanii dhiira umrii kee guutuu wajjin jiraatu tokko waan barbaaddu yookaan ammoo karoorri kee maal akka ta'e beeksisuu qabda. Shanaffaa maal akka si yaachisu fakkeenyaaf maal akka si yaachisu qofa osoo hin taane wal qunnamtiin jaalalaa keessan kun itti fufamoo ittiin fufuu sitti fakkaata. Rakkinni jaalala keessan keessa deemaa jiru maal akka ta'e kan gangootuu fi dhiirri amala kee yookaan ammoo miira kan kee dubbisuu waan hin dandeenyeef waan yaaddee yaada kan kee itti himuu qabda. Waan si yaachisu waan jaalala keessatti si yaachisu waan bultii keessan kan yookaan ammoo jaalala keessan kanaaf si yaachisu itti himuu qabda. Kanaafuu miira kan kee maal akka yaadduu maal akka si yaachisu dhugaaf ifatti itti himuu maltee jechuudha. Jaalalli keessan akka itti fufuuf walumaa galatti iftoomina qabaachuu fi dhugaa dubbachuun waan gochuudhaaf baay'ee nama rakkifne waan baay'ee salphaati. Garuu jaalala fayya qabeessa ijaaruu fi barbaachisaadha. Wantoota kan yoo gootee jaalallee kee harka isaa keessatti ho'ifattee akka jiraattu guutumaa guututti waan qorannoo fi qo'annoo irratti hundaa'e wantoonni kun. Kanaafuu iftoominaa fi dhugaa dubbachuudhaan yaadota armaan gadii irratti dubbanne kana akka gara hojii jijjiirtanii jaalala keessan ho'ifattan abdiitu qaba. Fixeen jira. Viidiyoo kanaan dura lamaan iskiriinii irratti amma isinii bahu kana namoonni laalaa viidiyoon kun baay'ee isin fayyada. Waa'ee jaalalaatiin wal qabataa waa'ee jiruuf jireenya fuulduraa irratti nama wajjin jiraachuu deemnu irratti karoora irratti keessumattuu sammuu keenyaa booharsuu fi nu jajjabeessuu yaada garaagaraa kennuu irratti baay'ee isin fayyada jedhee yaada.
ammoo namoota chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun dagatina. Viidiyoon kun ammoo isinitti tole laayikii godhaa. Sponsor keenya Aadaa Jaa'oo baay'ee galatoomfanna. Hanga viidiyoo biraatti wal agarrutti nagaan.